Jojaa harka fuula daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa kun miidiyaa keessan bokkuu maltii miidiyaa. Bokkuu maltii miidiyaa sanbat duraa yeroo hundumaa akka lakkoofsa Itoophiyaatti galgala keessa sa'a sadiirraa eegalee OBN afaan Oromootiif YouTube qaanqeeshoon keessummaa isinii fudhatee dhiyaatu har'as keessummaa jabaa tokkoon isiniif qaba. Kanneen sagantaa keenyaa faaraa taatan toora YouTubeetti nu daawwattan YouTube chaanaalii keenya sabiskiraayibii godhaa. Sagantaa keenya spoonsara gochuu hin daldala keessan beeksifachuu kan barbaaddanis lakkoofsa bilbilaa kanaan nu bilbilaa sagantaa guyyaa har'aa fudhatee kan isiniif dhiyaate. Jaran altichi keessan kun qaxaleen keessan habtaamu lamuuti. Keessummaan kiyya har'aa waggoota muraasaaf miidiyaa irraa kan bade, hafuura biraa keessa kan gale, hafuura maalii akka ta'e booda waliin ilaalla. Artist Ababaa Abbushuu gara waltajjiitti isiniif afeera. Harka rukutuun abbee naas madda. Abbee. Sirbuu ture. Waan ajaa'ibaati. Kabajamoo Obbo Ababaa Abbushuu baga nagaan nuftan. Baga nagaan nu eeddan Obbo Abtaam. Waggaa meeqa fakkii nyaatti walakkatti? Waggaa baay'ee jalqabaa. Waggaa deemee meeqa fuuldura immoo deebiin kan alaatti walakkarree magaalaa Edmonton. Edmontonitti walakkarree. Walakkarree isa booda immoo deebiin al tokko immoo Ameerikaatti walakkarree. Yeroo sagantaa Dooktar Alii Birraa. Waggaa 50ffaa. Itti aanee immoo yeroo Haacaaluu wajjin hojjennee Ameerikaatti. Walakkarree sadhumaa. Yeroo Isfaana sana. Gara waggaa 8tti deebi'e. Exactly. Achuma jirtan dulloomtu maali? Maan dulloomu? Maaliin dulloomu? Jiru maal akkasuma? Maan dulloomu? Icciitii isaa maali? Gammachuu. Ma gammadde? Nan gammadde. Viidiyoodhuma kee amma sirba kee durii gaafa laaluuf isaan maal laaluu durii irra dulloomaa fakkaata. Ayyaana waaqayyooti gamma. Ayyaana waaqayyooti. Muriin immoo meeqa ta'eera? Muriin dubbatamu. Kilaamitirii. Namni ayyaana waaqayyoo qabu akkasuma kan argaa. Muuxachaa dhuma deemu. Hin calaqqisa. Haleluuya. Abbaa ijoollee meeqa? Sadii mi deemu? Afur. Ishee guddisee jira. Afur qabda. Kanan guddisee jira. Akaakaas ta'eera. Granpaas hin jenna. Granpaa. Akaakaa. Asayyeenis akkuma sana. Filiipsi dhaabu. Gammachuu jira mana keenya keessa. Filiipsi. Dhagaa dhageessanii Biraayitan Mootors dhiyeessii konkolaataalee manaa fi hojii haaraa qaqqa yookaan 00 ka ta'e gatii madaalawaadhaan isinii dhiyeessuuf mooraa keenya buunnee gammachuu guddaadhaan isin eegaa jirra. Teessoon keenya lakkoofsi 1ffaan magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Qirqos naannoo ibsaa Bulgaariyaa gubbaa yeroo ta'u lakkoofsi 2ffaan Adaamaa Boolee Yuunivarsiitii Dugduubaan. Lakkoofsa bilbilaa 0964536382 yookaan 0114653 quunnamuu dandeessu. Biraayitan Mootors. Dur waltajjii irratti kan si beennu gitaara taphachuudhaan kan uummatatti gadi baate. Yes. Gitaara sana akkamitti barte? Gitaara kan si dhibu kanan bare ijoollee ta'een magaalaa Mandiitti bare. Gitaara kana mishiinirraati warasanii dhufu ayyoomaatu. Na obboleessi koo achi keessa ture warra ayyoomaa keessa ture gitaara fidee mana kaa'ee nama qajeelaa Abdataa jedhamu tokkotu reedoo maalfaa hojjeta ture kan teekishanii ture. Inni gitaara taphataadha inni isa gaafadhee na barsiisaa na fidinaan jedhee gitaara sana fuudhee geessee naa kaa'ee gitaara jedhamu taphatu irraa ilaale. Bari gaafa guyyaa lamaffaan gitaara taphachaa jira. Guyyaa lamatti. Achi sana booda kana baandiitti kan dhufte. Baandiitti dhufe gaasa booda dura. Diraamii taphatan ture ijoollee ta'e. Isa booda akka gitaara taphatuu fi mandii keessatti horii gurguddaan baay'ee ijoolleen ture. Horii muuziqaa Dilfaanaa kan jedhamu mandiin isaan fudhatan horii gurguddaan. Isa booda Asoosaa fa'a maal faana jiru kan akkaltu faana fa'aa deemnee agarsiifna ture muuziqaa. Ani sana gitaara baree. Warra Awusoo wajjin. Awusoo Gimbiitti dabalamee isaan fudhatanii otoo isaan achi jiruuti gaa. Isaan ajjiin otoo jedhuun gara Finfinnee dhufe. Yeroo baandiin adda bilisummaa Oromoo dhufan Elemoon faani, Qamar faani, Nuhoon faani si dhufanis isaan wajjin isin taphatu. Baandii kan adda bilisummaa Oromoo keessa jiru ture. Isaanii hundi isaanii taphachaa ture. Zariyuun faa baandiima. Baandiidhuma sana keessa. Baandii sana keessa ture. Yeroo utuu sirban baasiin dura erga achii baatee adda bilisummaa Oromoo immoo chaartarii irraa ba'anii magaalaa Finfinneetti galte. Magaalaatti yeroo Finfinneetti galtan sana baandii gadaa kee turte.
baandii gadhaa keessa ture. Yeroo sana sirba Alii Birraa sirbuudhaan jalqaba. Sirba Alii Birraa sirba ture. Qofaa kun nagatte. Qofaa kun nadhiiste. Nadhiiste waltajjii irra. Isa booda gara albeemaatti kan dhufte. Gara albeemaatti kan dhufe isa kan si dhibu gaama yeroo sanaan ijoollee fi taphatan ture muuziqaa baay'ee isaanii. Zariin faana jaban ture kaasetti isaanii. Utuu isaan istiidiyoon naqee manatti hojjechaa fi ture. Manatti hojjechaa fi ture. Manatti hojjechaa fi ture baay'ee muuziqaa manatti hojjechaa fi ture. Akka hirbaa fa'aa akka daawwitee fa'aa zariin ijoollee dura. Baay'ee isaan yeroo kaasetti hojjechu mana muuziqaati yeroo ijoollee agarsiisu yeroo isaan riitimii keessaa ba'anii ittiin agarsiisan ture gadi ba'ee yeroo ba'ee agarsiisu warri mana muuziqaa qaban guraagonni maaliif sirbituu naan jiru turan. Haata'u kun akkas beektaa sagalee akkasii qabdaa yeroo agarsiistu baay'ee cimaadhaa. Sirbu qabdaa naan jedhanii isa booda sirba sana isa jalqabaan baase sirba mana muuziqaa naa ilitti baasee fudhatame. Baandiin jalqabaa ati guddaan irratti qooda fudhatte suni kana dabalisummaa Oromootti natti fakkaatu. Jalqaba inni guddaan jechuun inni guddaan gimbii irraa kennuufi gimbiin baandii qabu turanii isaan gaana wal gitaara taphatan jechuutti baandiin inni guddaan dabalisummaa Oromoo ture isa booda egii chaartarii keessaa baame booda gaa baandii gadaa dhaabbachuun. Artistoota yeroo sana turanis artistoota gurguddaa wajjin carraa hojjechuu argatte. Baay'ee. Muuxannoon qabdu sun isaatis moor ol dabalaa dhufe. Dhugaadha. Sanaan iyyuu ragaan ba'aa ture ijoolleen keenya gaafa sirba baasanii mana keetti akka shaakala. Dhugaadha. Achitti kan waraabame. Ergaa ati gitaaraan taphattee fi fiixee booddeetu saampilii fuudhatame istiidiyoo dhaqa. Yeroo sirba jalqaba hojjette sana egaa namoota keenya baay'een baruu waan qabaniif birrii dhibba sadiifaatiin gurgurama albeemmii ammoo sana. Birrii 200 ta'een birrii 2,300 ba'een amma fakkeenyaaf birrii 3,000 gurgure. Albeema kee jalqaba. Isa jalqaba. Birrii 3,000 gurgure birrii 3,000 baay'ee cimaa ture. Achi noore kaan calisanii makeen namni mana muuziqaa sirraa bituu hin jiru bara sana kaasettee jechuun. Isa booda isaayyuu gatiin beekaniif namichi sirbii waan naan jedheef mana muuziqaa sun naayilii muuziqaa beektu isaatu sirbii naan jennaan inni birrii gaa guddaa raabituu birrii 3,000. Kaasettee tokko salamaffaati inni birrii 15,000 irraa bite bara sana. 15,000 jechuun birrii guddaadha bara sana. Inni birrii 2,000 sun maallaqa guddaadha. Ati iyyuu waan isteejii irratti beekamtee fi ijoollee warra kaaniif gitaara taphattee fi si baraniif malee. Warra kaan baay'ee xiqqoon baasu. Baay'ee birrii xiqqoodha. Mee mudannoo yeroo sana jaalalli artistoota gidduu ture baay'ee mana keetti wal gahama ture. Isaan keessaas kan fuudhee kadhannaa qabu yommuu isaan isinitti fakkaata. Maal sitti fakkaata beektaa ijoolleen bara sanaa tokko faayi ijoolleen hojii hojjennu ijoollee ispeeshaalii. Waa'ee qabsoo hojjenna hundi keenya. Hundikaa hojjenna waa'ee muuziqaa sirra hojjennu hundi keenya jenna inni tokko yoo argates warra kanaaf sheerii godha. Jaalalli muuziqaa bara sanaa yeroo hojjennu ammaan cidana taphadhaa, cidana sirbaa, meeshaa adda addaa baay'ee ture istiidiyoo nana jedhaa. Kaasettoota nana jedhaa birii baay'ee argata kaasettii jedhee. Ati hundarra baay'ee. Hundarra nana jedhee maaliif gitaara nana jabaachiiti. Atileesti kaasettii tokko yeroo hojjennu nama tokko jabee kun 2,500 amma birii 2,200 argatta. Birii 2,200 salphaan Isa booda yeroo gannu warra kaaniif sheerii goota. Inni warri hin qabneef waan tokko kanfalta kiraayimaa naan kanfalta hojii nyaachuu hojii dhuguu jira. Jaalala guddaa ture bara sana. Baay'ee jaalala guddaa jaalala cimaa ture baay'ee yeroo sana dhugaa dubbachuu fi yeroo waan tokko rakkoon tokko uumamus olii dirmanna. Kun baay'ee jaalala hin argamne ture yeroo sana. Artistoota baay'ee walitti dhufu duwwaa muumiti amma fakkeenyaaf sirbi namni tokkoon baasa yoo ta'e. Hundatu beeka sirba sana taa'anii waliin dhaggeeffatan yaada walii kennu. Sirreessa. Mee sirbooti keessan bara sana baay'een isaan du'u ammoo naan dhaggeeffatama. Hiccitiin isaa maali? Ani hin beeku gaa kan beektaa maal sitti fakkaata beektaa sirbooti bara sana sirbamani tokko akka artiitti nu badhagaa. Anama baay'ee waa'een sirbaallee badaa amma yaada dhugaruu sirbi yeroo sana yeroo sirbi hojjettu si wajjin ture muuziqaa waan ta'eef aartii waan ta'eef si duukaa turu qaba. Dur yeroo sudukaa ture baay'ee sudukaa ture olijjiin namoota adda addaa irratti si wordiin si sirreessu jechoota si sirreessu inni kuni irra caalaa immoo yeroo si hojiin turan yeroo baay'eetu baay'ee gaarii ta'aa deema muuziqaan bishaachaa deema yeroo sana sagaleen keessa baay'ee gaarii ta'aa ol fudhata muuziqaan kee nama biratti baay'ee fudhatama qabaata distoraantii otoo hin qabaatiin sirboota kee baay'ee gaarii ta'u si hojiin turuun amma calleessitee amma waan tokko hojjettee muuziqaa hojjettee amma hojjettee amma hojjettee istiidiyoo baasuu fi muuziqaa tokko hojjettee baay'ee si hojiin turuun adda adda. Baay'ee bishaatee roba'u gaarii ta'a. Kun kanadha. Qofa gaa waan akkasii jira. Namooti warri si barreessanis yoo qofaa kee barreessite barreessuu dandeessa bara sana qofaa kee. Yoo barreessite sirboota kee hundi isaa ol fakkaata. Kanaafi namoota kan biraarraa fudhatta. Ati immoo nama kan biraa fillaatta. Jechootallee akka ol fakkaanne. Inni akkasii kun jira. Ol gargaaru baay'ee yeroo sana. Inni akkasii kun tureera yeroo baay'ee. Jaalalli isin yeroo sana qabdan artistoota gandaanatu waliin qoodin.
oromo illee gandaan tuun qoodiin amma mana keetti yoo xiqqaate nama sadii nama afur nama shanfaadha kan ijoolleen baadiyyaa irraa baqatanii dhufa illee kan jiraatan artistooti baay'een isaa akkuma kanatti nama gargaaru hiccitiin bara sanaa dhumasatu ijoollee ammaatiif akka inni fakkeenya tokko isa qabu. Hiccitiin waama tokko hiccitiin amma fakkeenyaaf waan amma samma dhufe kana kataata namni wal adda ba'u hin beeku malee tokko faana waa'ee gandaa kan jedhamu jiru oromo. Sitti mara sila jaalala jira waan tokko yeroo argattu sheerii olii gootaa hojiin laayitii amma fakkeenyaaf namni tokko yeroo sibkeedha hiriyaan kee yeroo waan arganne calliste ilaaluu irraa ati isaaf sheerii gochuu qabda. Jaalala magatii qabdu malee waan kan biraamti jaalala sun sirrii jaalala sa'onni irraa. Jaalala oromummaa. Isa ta'a isadha malee waa'ee kutaa tokko kan jedhamu jiru ijoollee kutaa adda addaa jiru ture yoo ijoollee kutaa hundi isaanii waa'ee kutaa kan jedhamu hin beennu. Hin beennu waa masaa hin beennu kan dhugaa dubbachuu finnaa ta'e yeroo namni nutu kan warri magaalaa na keessatti afaan oromoo asaamaa yeroo deemu yeroo nutu kan hundi keenya olitti hirmanneeti warra gorreeti kan nama dhukkubnu bara isaanii isaanii nu reebu nu sirreebna baay'ee cimaa ture finfinnee keessa jiraachuun baay'ee cimaa ture jaalala jira samma kammaa kutaa maaloo jedhamu kuni. Ati mun jeetta bara sana. Bara sana keessa nama afaan amaariffaa sitti haasa'u iyyuu. Baay'ee gaara. Keessi keenya dambe. Bara isaa akkas ture gaafa. Ijoollee tumsiistee deemaa turte si gaafa buu boode baala. Saddeen bari kun gaafa tettu. Ati sokkitee ta'a ijoolleen tumamti. Reebamu. Baay'ee. Na yaadadha yeroo naannoo Wallaggaa taraa kana yeroo baay'ee mana kee gaafa deemnu. Ati gabbinaa malee hin teessu wiyyitii kan gabbinaa teessaa maskootiin gidduun sun hin badamtiin nuti dudduuba keenyaa namumti afaan oromoo haadha gabamanna walitti iyyaa deemna. Afaan oromoo reediyoo nuti maxxanfatu kun reediyoo afaan oromooti gaafa hin cuufti namti hin kabalta. Darbuta dhugaama kan siribu an gabbinaan ta'a yeroo kun reediyoo sagalee afaan oromoo ta'e yeroo hin cuufusan magaalaan kun beekamaadha malee cuufti akka fatii Waltumnaa bakka shiriin bu'aa horii kana booda taa'an gadi bahu. Rabshaa ture gaafa sana akkasitti keessa baane. Amma gadi biyyoonaa jiraachuun keenya yoo waama guddaadha. Baay'ee waama guddaadha baay'ee. Garuu wanti naqabsu akkasii ture. Waan baay'ee hojjete guyyaa tokko immoo tuma deemtan immoo utuu hin beekin immoo poolisii dhuma wayii yoo tumtan nama sirrii kan deemu. Dhugaadha. Gabbina kee buusu bineeti. Gabbina kee asaa bu'inne gaafa tokko namichi waradaa simmintii. Warraa saddeet gulalee itti gaafatamaa oromoo dha namichi kan jiru. Isa buusanii ijoollee rukutu turaan bira ga'anii siin rukutee isa booda waraanni nuti naanna'ee nu qabanii gaafa nu geessa isuma tutaa'ee nu eege. Achi keessa. Lammaffaa ture gaafa nafaan oromoo nu taasisu nu gadi siin garuu kan jiru rukunnee galaanuu jedhee. Naa bara sana waan akkasii ture. Wanti yeroo sana daawwattooti keenya wanta isaan hubachuu qabanii kan shalabbaa'ummaaf otoo hin taane oromummaa sanaaf. Jecha afaan oromoo gaafate dubbattu nama tokko afaan oromoo dubbachuun sodaa ture walitti haasa'uun baay'ee sodaa ture. Immoo cabsinee keessa dabarra safaruma sana keessatti Rufaayil sana yeroo baay'ee ijoollee keenya gaafa isaan qofaa deeman fa'aa attaakii godhatu tokko tokko. Nuti immoo sattaanu maal ta'e 10-20 fa'aa. Protektiidhaan baay'ee ofirraa facisuuf jenneeti bara sana malee alabaa kaateen tuqnu. Bara sana waan akkasii ture egaa si galee amma akka ijoollummaan jira. Dargaggummaan jira. Inni sunuunsa sana gaalu qabate sana keessa dabarre bara sana. Baay'ee jabaa ture akka ammaa miti akka ammaa nuti afaan oromoo haasaa deemu miti baay'ee jabaadha. Uqamummaa afaan oromoo. Uqamummaa afaan oromoo qabnu. Maaliif akkas amma gaa'ee keenyatti nuun poolitikaa jechaa irraa. Siyaasa hojjechaa irra si galee. Ta'ee irra si immoo dhugu. Ta'ee irra si baay'ee. Dargaggooti har'achi ol ka'an kun. Baay'ee. Isuma gaafa sana ceera. Dhugaadha. Dhugaadha. Kanaaf namni baay'een waan kana hin beeku maal keessa akkas hin dabarsan. Keessumatti artistoonni na yaadadha yeroo macaaftuu lama tagbaraayini. Birisadii sadii isinii kennama ture. Dhugaadha. Tolofaa galla. Manatti galla iyyuu. Geejjiba ittiin deemaa jiranii. Geejjiba ittiin deemanii yeroo nuun immoo kan keenya kaffalanii dhumu jira. Kan jiru muuziqaa hojjennee meeshaan ittiin kireessinee gatii kan hin baafne jira. Gaafa birrii dhibbaa fi ofirra arganne guyyaa tokko baay'ee ajaa'ibanne gaafa olii irra argannee shoowuma agarsiifne birrii dhibbaa fi ofirra arganne naannoo hawwiitti birrii guddaa arganne inni bara sana. Isa booda bakka maal tokko fa'aa bara sana olii keenya kaffalaa deemna isa tokko kaffalaa. Inni hin qabaanne immoo murtaa'e immoo miillaan deemta. Miillaan walakkaa. Miillaan deemtee hojjetta. Baay'ee gaa jaalala akkasii ture bara sana. Baandiin gadaa isin keessa turtan eenyufaa turtan bara sana yaadatta? Baandiin gadaa kan turre anaa Hirphaa, Daawit Mokonnin, Muktaar, Haayiluu Kitaabaa, Dabalaa, Yoseef, muuziqeenyootu jiranii ijoollee Geetuu, Mulgeetaa. Mulgeetaaf Geetuu. Ijoollee baay'eedha. Ijoollee irraan fadhiin malee ijoollee akkasii turan ijoollee bara sana wanni faan nu keessa turan jalqaba bara eebbisaan faas. Eebbisaan faas. Zariyuun faas nu keessa turan
nu keessa turanii dhaqanii banatan baandii kan raabaatan baandii beesummaa kan jedhamu keessa baanee qofaa turan malee kan keenya baay'ate tokkofaa guddaas ture baay'ee populaarii ture baandii gadaa meeshaa warri taphatus nu bira ture ijoollee meeshaa taphatan guutu ture nu hundi keenya beesii gitaarii kan taphatu jira liidii jira diraamarii jira kiiboordistii jira saaksifoonii duwwaa hin qabne ture saaksifoonii al tokko tokko nama piiter kan jedhamu tokko maayikilaawizii irraa dhufee nu taphata oromoo dha namtichi sana kanaafi baandii keenya guutu ture na warri kan akkasittiin dhaqanii achitti baandii beesummaa banatan. Malee walumaan turre egaa warri baay'ee bilisummaa jirus tokkummaa ni keenya hariiroon keenya. Kan keessan baay'inaan hoteela wiite. Obbo ishee tokko tele utuun galateeffatiin darbuun barbaadu nama aarsaa guddaa kaffalee bisnis. Albee makee jalqabaa yeroo hojjettu sana sirboota achirra jiran sana kanuma keetti immoo namarraa asiifachii walitti cuccuurattee teemu sana. Sirboota sakaanii ofii kootii kan hojjettu jira. Sakaan immoo warra kaan teenyeetti guunnee mata dureeyyoo tokkorraa fuutee sakaan immoo itti barreessina. Kan biraa immoo guutuu sakaanaa nama kan biraarraa fudhatudha. Maaliif yoo ofii keetii akkuma sirriitti yoo ofii keetii baaste hundasaa ol fakkaachuu danda'a istaaliin kee. Istaaliin kee gatii ol fakkaatuuf nama kan biraarraa fudhatudha. Ati immoo namaaf laatta nama kan biraa. Nama yeroo baay'ee ispeeshaalii baay'ee cimaa bara sana kanan ture. Zeemaa hojjechuu Yeroo namoota kan biraaf isaan kennaa walaloo murtaa'e duwwaadha kan namaaf kenna yeroo baay'ee kennaa. Yeroo baay'ee namoonni sirba gaafa hojjetan sirba tokkoffaa lammaffaa sadaffaa irratti milkaa'u kan kee garuu tokkuma irratti kan uummata bira ga'e. Dhugaadha. Uummatis dhageettii guddaa uummata bira argate sirbi kee kan jalqabaa sun. Dhugaadha. Hammamitti milkoofte. Egaa. Dudduubatti si deebisee dhuma waa'ee bara durii sanarraa. Bara durii yaadachaa jira. Isa haasawu dirqama. Dirqama jalqabii dirqamuma. Egaa sirba bara sana sirbi yeroo takkama fudhatama argate sirbi jiran beekuuf akkaataa nama jaallate gaazeemaansaa walaloonsaa jamuliinsaa gaan beeku tokkoffaa yeroo sana baay'ee fudhatame sirbichi baay'ee gurgurame namtichi iyyuu inni mana muuziqaa sun biriinaa dabaleera dhumarratti gurgurame isa baay'ee deebisee attame biriinaa kennee ture kanaaf jaallate gatii baay'ee inni sun gurgurame jireetu sana maffaa yoo raabite birii guddaadha akkasitti kan inni milkaa'e hin beekon gaacitiisa. Waa'ee isa dubbachuun natti tola. Baay'ee. Haadha manaa cimtu. Dhugaadha. Yeroo sana keessumaa sila dubbanne amma yeroo takka kana dargaggummaan sun jiraate si wajjin baay'ee rakkatte. Dhugaadha. Si duwwaa immoo miti. Yoo takkee numaa wajjin illee namni mana seetiin nyaatiin hin dhugeen hin jiru. Dhugaadha. Haadha manaa cimtu. Baay'ee. Waa'ee seerraa. Egaa waa'ee ispeeshaalii waa'ee haadha manaa kootiin beektu hundi keessatti hin beektu. Isheen seeyyee jechuun akkaataa ittiin sun qabu. Tokkoffaa haadha manaa kootis haadha kootis. Baay'ee jaalladha baay'ee dandeessudha dhugaatti dubbachuu kanaa ta'ee baay'ee dandeessudha sadarkaa kanaan irra kan hin jiraadhu kan na godhe tokkoffaa waaqayyoo taane isheedha kan waaqayyoo sanaa kadhachaa ture isheedha waa'ee ishee egaa baay'ee ibsee hin danda'u miidiyaa baay'ee waa'ee ishee dubbadheera dandeessudha walumaa galatti dandeessu obsitu baay'ee akka haadhaatti akka haadha manaattis akka obboleettiittis baay'ee nama gaariidha isheen kana jedhee ibsuu hin danda'u. Maanni rakkoo artistoota keenya keessa darbanii. Ijoollee nama dhufan tarii uummati yookaan baay'een hin beekan ta'a. Rakkoo isin keessa dabartan rakkoo salphaa miti. Dhugaadha. Ani iyyuu akkaataan isinitti siqan sirbituu hin turre sirbaan turre garuu hin hiriyatamtu yommuu sana waan ta'eef akka bodii gaardiitti isin wajjin socho'a. Guyyaatti jalqabatti wal barree yaadatta. Gurbaa jajjabee ture jajjabee dabalasummaa Oromoo ture mucaa mandii waliin turreetu mana kee ture. Daawwitiin reef sirba baase. Ati sirba hin baafne. Yeroo sana reef muuziqaa taphatte. Amma gurbaatti himtan daawwitee ijoolleen rakkiste ijoolleen gurraa kun. Innaan maaliif irraa pirootektiin gootanii maal jettee ati gurbaatti gaafa himtu gurbaan na bira dhufee naan mari'ate innaan anis hin argee hin beeku. Mee fidii wal na barsiisiin jedheen daawwitee akka godhaa jiru. Ijoollee kana ittisuu qabna barumsa baranne naan jee dhufe natti meennaa meefidii wal na barsiisee naan siifirphaa fidee dhufe. Siifirphaa wajjin fidee wal na barsiisee ergasii walitti dhufne egaa baandii keessan keessayyuu galee ga. Dhugaadha. Hoteela qaban keenya nama murtaa'e nama jedhamudha. Jiru. Tokko isaan ture kan mana eessuma keetii ture. Lafumti dhaqanii itti wal arganii akkurratti baafatanii. Dhugaadha. Manoota xiqqoodha. Dhugaadha. Amma kanaaf kan hin sila obbo Isheetuun. Yeroo dukkanaa sana keessa. Baay'ee. Eenyuun lafa isin hin kennu bakka isin hin kennu. Yoo tisii hin ta'e yoo soraata malee hin qabamnaan isin sababa keetiin. Inni garuu aarsa san hundumaa kaffalee. Dhugaadha. Waan kana godhe sababii wanta kana achi keessa galee dubbadhuufi
itti dhiyeenya waan hin beeku fi dhugaadha meeza dudubaatti immoo deebina naya akkamittiin sirbarraa fagaatte gara faarfannaatti dhufte egaa kun egaa amma kunuun si galee gaadha lammanii abbabani lammaffaan dhalate sanan dhumaa dabarsee otuun karaarra deemu turu digaa gooftaan na qabate yesuus kan sana godhate duwarraa nama afee arra ga'ee dhagaas ibsitti kumeera seenaa isaa baay'eedha seenaa baay'ee dabarseera sakan irra caadaa nama duu nama turedha isa booda gooftaan karaarra tuun deemu na argate anutu utuun isa gara yaaddu na argate baay'ee mormite turte bara baay'ee morma nama kasu aniyyuu gaafa nal tokko tokko sitti maa ture narkate baay'ee waan baay'ee daam yeroo san situ iyyuu jabaa ture waa'ee kiristoos natti dubbatta animmoo baay'ee morma ture nama antikiraayistii warra ture keessa tokko ture. Waan ani hin godhe hin jiru lafa naqee mana qaalluu fa'aa dhaqaa ture. Mana qaalluu dhaqaa ture. Waa'ee magaa Oromoo jiru qabsiisneeti waan isaan beennu. Isa booda ani sana hundumaa eegin dabarsee booda gooftaan karaa irratti na qabate. Sirbaaf hin dhufe baay'ee sirba sirbuun dhufe sitti. Norweerraa. Sirboota iddoo baay'ee agarsiisee shaashamannee isaa arfaffaarratti agarsiiseen ganaan naannaan ture. Biyya deddeemuudhaaf as keessa. Olii mallatteessaa turree jechuudhaafi mallatteessinee isa booda namtuun karaa deebi caatii baatee deebi'uun karaa deemuuti naannoo Buraayyuutti. Karaa hiriyaa kootii tokko utuma waa'ee waaqayyoon itti dubbata ture na tuqee waaqayyoo isa booda gara gooftaan dhufee kunuun irra jireenyi koo duwarraa gara jireenyaatti. Kompiliitilii dhibbaaf saddeettama galgala. Galgaluma tokkotti. Galgala tokkotti yeroo sanatti sigaaraa nama tuutee hin beenneen ta'e caatii nama qaamee hin beenneen ta'e dhugaatii nama dhugee hin beenneen ta'e. Sekendiitti badeen. Bakka jiru. Baay'ee warra morman keessaa waan turtee fi yeroo abbeen gara gooftaatti dhufe gooftaa fudhatee sirbalii jennaan jeeni narraa jeeffadhe. Baay'ee morman keessaa lafiti naqin mana xonqaayi. Ofuma keetu yoo tokko tokko iyyuu waa himuutti yookaan. Soba waan tokko adeemsa bara sana. Bara sana yeroo dhannu waa oromummaa jiru qabsiifnee dhugaa aadaa keenyaa amantii keenya kan jiru mana qaalluu dhaan ture mana qaalluu barbaachuu deemne. Abbukkoo kan jiru qaalluu tokko jira ture achi dhaqaa turre sii galee yeroo mana sana dhannu nuuni gaamma waa'ee waaqayyoo nutti fakkaata hin beeknu dhugamus itti na ta'e waaqa nutti fakkaateeti malleen hin beeku. Sanan dhumaa keessa dabarsine. Yoo sana hin taane jireenyisi baay'ee fofokkisaa ture waan achi keessa jiru argu nuun taane ijoollee baay'ee nu biraa dhuganii taanii isa boodan egaa otoo sana keessa dhuun gara biyya alaa ba'e. Gara biyya alaa egiin ba'ee boodan isa booda achumaan sirbaa egaa akkuma tagartee iyyuu naannee sirbaan ture baay'ee biyya Ameerikaa, Kanaadaa, Awurooppaa baay'ee bisiin ture sirbitoota jiran keessaa iyyuu nan sirba ture isa booda yeroo magaalaa kana dhufee sirbaaf hin dhufee. Nama carraa du'aaf tarkaanfiin tokko yeroo naaf waaqayyoon argate baay'ee waan guddaa ture waan isaa asirratti rasuu hin danda'u naa asirratti waaqayyoon argate arra kunummaa jireenya haaraan daladhee. Muuxadhee. Nam muuxadhee. Akaakayyuu hin argadhee jireenya gammachuu faarfachaan ka'ama yeroo hin ka'u ganama. Haleeluuya. Ganama irraa yeroo hin ka'u gammadaan ka'a. Mee namoota yeroo baay'ee gaafa amantaa geeddaratanii yookaas bakka jiruurraa bakka biraatti geeddaratanii areetamee adda addaan jiraata. Hiriyaan si ganuu, maatiin sirraa fagaachuu, waan kaleessa barte girigirri sana keessaa qofaatti galuun sun wanti si mudate jira. Kasidhi bonii warra akka warra kaanii areetamni tokko narra hin geenye. Gooftaa akkuma fudhadhee sitti miidhan. Nama sa'aatii deemee fi guddaa yeroo sana akka gooftaa fudhadhee waan dhumaa suusoota jiran narraa caase hin beeku. Atumaatti kaalee hirribaa akka himan dhabeem hundumaa. Sanas hundumaa waaqayyoon asirreessi. Yeroon gara Norweetti deebi'ee asirraa gooftaa fudhatee torban tokko booda biyya Norweetti deebi'ee haa ta'u naaf baay'ee kadhatee turte akkan gara gooftaa dhufu maal hinduu jettee gati yaadduu fi akkan gara gooftaa dhufu dabartee isheen baay'ee kadhatee turte. Isa booda ani gaafa gooftaa fudhatee gin deeme booda namooti baay'een isaanii horii sirbitu turre amma yeroo dheeraa yoo tokko wajjin kompiliitilii oolumarraa fagaanne jechuun ol jibbuu miti. An gara cheerchii dhufe isaan gara sirba deeman. Ola garraa wajjin qalanna yeroo garru ittiin dubbadda waa'ee waaqayyoo ittiin dubbadda fedhii qabu maal jedhu gas dhufu soraatu. Na akkasitti malee baay'ee jibbin turre isaan namoota kan biraa jiru kompiliitii na jibbeessu jiru. Namni narraa fagaatas hin jiru. Ofummaan. Ofummaan tokko hin jiru. Amma durgaafa sirbitu baandii hojii wal geessaa. Wal geessa. Taphachuudhaa fi waan adda addaa gochuudhaan miti. Jira. Kun immoo gaafa jijjiiramtu. Kan sirbi waama tokko hin fakkaanne. Waama tokko ayyaanni waaqayyoo gaafa sii baay'atu waama tokko seensii siin galu lamaffaa moosa naqanii anjii murtaa'e waggaa tokko tun guutiin kanan faarfadhe. Nan naqee waaqayyoo faarfannaa akkan faarfadhu guyyaa tokko kan carraan walitti jira ba'e faarfadhu naan jiru turan amma waaqayyoo naan jiru ittiin faarfadhu deemanii eegaa ture nan faarfadhe faarfannaa namootaa yeroo faarfadhu faarfannaan afur akka faarfannaa dinqii ture faarfannaa namootaa faarfadha yeroo baay'ee faarfannaa ofii koon baase faarfannaa tokko waan ofii koon baase. Kan sidibu
isa booda akkan gara gooftaa dhufe iyyuu kan barame egiin faarfannaa mucaa tokko egiin faarfadhee booda walde cheerchi keessatti. Isa booda namoota baay'ee jiruudhaanii namoota gaara jiruudhaa amalli namaa baay'ee waan tanatti jiramees jiru maaliif gara gooftaa dhufe dhee kan na jibbillee jiru. Baay'een isaanii kan sirriibu yeroo jireenyi koo kompiliitii jiru maal dhufu akka sadhaachi dhufee isa jireenyi koo jijjirame iyyuu baay'ee isaanii baatu. Si gammada. Baay'ee na gammadu ture maaliif nama sitti beelaan jireenyi koo sirriin ture madumaarratti egiin gorgooftaa fudhate baruu jireenyi koo baay'ee jirame. Isa gatiin irratti ilaalanii fi waama dinqii ture namooti baay'ee namni nama hormeessa jiru. Anis gammachuun qaba otoo namni dhiisinaan jireessu waan dhiisu miti waan tichi maaliif keessa koo jira ture. Keessatti amma keessa koo gammachuu waan argatu. Amma faarfannaaf ga. Faarfanna. Faarfanna. Haleluuya. Kanoo gitaaris. Faarfanna. Abba beeraaf gitaara walitti beenna. Haleluuya. Maarri. Anu si faanan deema yaalallee ku gajjiidhin si bitama kana baasu si filaati labaane kasiniisu si jijjiiru omaane kana baasu si filaati labaane kasiniisu si jijjiiru omaane sitasika. Sitansika harusi fanandema jaruneku gachidin si bitama kanabasu sifinati mamani gasinisu sinjijiru omani kanabasu sifinati mamani gasinisu sinjijiru omani Sitsi maatsanee sichi jiraanne ulfiin argadde gammachuun nagaa keessa koo guute sitaanii boqodde naasisa agarsiiste humna naarake haasa gaarummaa filannoo kooti si faarfachuun baraan hundumaa siifan bitamaa si waa keessa harka koo wal kaafaadde jaalallee koo. Sitsanaara galfadde si waa keessa harka koo wal kaafadde jaalallee koo sitsanaara galfadde ani sitsanaara galfadde gooftaa kuni sitsanaara galfadde ani sitsanaara galfadde gooftaa kuni. Sitsanaara galfadde. Amen. Good job. Hallelujah. Jirti sagalettiin isa muummee. Daran qarame iyyuu. Daran qarame. Hin qare gooftaan. Hallelujah. Hallelujah. Kun faarfannaa keeti boo kan nama. Faarfannaa Solomoon. Solomoon Addunyaa. Solomoon Addunyaa. Baay'ee faarfannaa isaan jaalladha. Faarfannaa isaan hunda isaan jaalladha. Mucaa baay'ee eebbifama. Mucaa ayyaana guddaa qabu. Asirrattis immoo suma angalateeffachuun barbaadamu jechuun baay'ee mucaa. Thank you so. Baay'ee Solomoon nama lama jira. Solomoon lama jira. Solomoon addunyaa tun kun. Solomoon Adamuu jira garuu Solomoon addunyaadha faarfannaa. Okay abbaan faarfannaa. Okay baay'ee baay'ee. Faarfannaa nama eebbisuudha. Hedduu galatoomu. Yeroo baay'ee namoonni sirboota kee riimiksii godhanii albeema otoo hin taane kiliippiitti hojjechaa jiru. Akkasumas isteeji adda addaa irraan sirbu. Sitti dhagaame beekaa? Waan tokko irratti dhagaame. Waama tokko. Utu sirbu baatan hin jettamoo. Sirban isa angarsa dhibu egiin gaafa sana gooftaa warra dhibu adda sirba dhaggeeffadee sin beeku. Ammatu sirba calisee mana balisii sirbiteeti dhagaan jiru. Calisee mana ilaala malee na keessa seenaa jiru. Namni sirbees dhiisee san dhimma isaan qabu waa'ee sirbaame namu. An kompiliitii mana keessaa balleessu. Waa'ee sirbaatu hin ta'in waa'ee faarfannaa ta'u. Amma waa'ee faarfannaa. Waa'ee faarfannaa. Addunyaa biraa keessa. Addunyaa. Biraa keessa. Ol. Addunyaa gammachuu. Addunyaa nagaa. Hallelujah. Guddoon. Hallelujah. Kanammoo egaa hiriyooti kee nagaa kan hin arganneef atisi. Hin argatu. Nufu isaanis guyyaa tokko gaafa waaqayyoo jedhee nufu.
Innu fuaga yo. Isam berbada sama. Isam lepas ini juga. Sama mati ke kesa kanjel. Kebaga rasa nanti lepas asyir itu. Asyir. Asyir ni bayi nak adu terus ini. Isam boda. Kansi ni abjut mana ko kesa tergan. Gafan. Gafan boda asyik gafan nufiru. Mana ko kesa raji masalah tu biya kenyar fach. Mana masuk jual tu isam. Norway. Norway. Nana moto korat tajul tu mana ko ni bulani. Atau mana ko sana tajul atur te. Isam boda alkan abjut gafan uti. Ayo. Kan gua fta fardu. Kopli inu mata kerjis. An gua yamik aboda gama sesilkin bil bilamu ini lucu tajen. Gua fta fardu. Anak kasih orang yang mau segala jadi lagi. Baik gama najerin juga kau malikan lo. Kan jam. Ibas ada teman fargala kerjis kita. Gama karena terufu kira. Wan tisran katenjur. Wan tok. Jala. Wan si muda tenjur. Wan tok. Wan tok. Wan muda tenjur. Gama cu jala. Wan duman milkai na. Ikan ini baka. Malif ibeta bilal. Yerobi ya ke satu turah. Ati artis sosok berada awan ti ada sih gurum, musika sih tempat. Yo le sir band sih berbadan ti musika ke berbad. Eh persen. Eh, dirka mau awan ti. Gering kun sih tiba itu. Duga. Busy lah, Eropa itu. Di tempat. Acis Norway sih gadem ti. Doba ide matur ti. Sana kesi agak apa ani mau tu koshi gawa. Afura berat tu. Amu wal berti. Amma yurak ni gudan mal tu tahu beta. Tifozo ke sarca cuma cuma ke sabon tiba. Jo le artis sosok ni bayar sah ini beta. Wagai yang bayar tu. Garu gua taruh pun berbad. Bayar sah. Aduh siaran. Garu cuma cawasan kesiawa uzalat. Tifozon. Eh, karena fikir apa? Umas itu ibanis itu ibanis itu lagi boleh buat ibu dah repair. Ibu malay masih orang. Repair. Harga cawacamu ni cuma kesi kesi. Karena ni, insan ini YouTube kerana rupanya jalan sekali kan. Jalan gua taruh tu nama ni. An bayin hawaf. An sendak eh, want nanti rata tu kunci rumah sini. Jalan tu busy kan? Uji warga itu cuma. Busy. Iron cuma online ini nanti jadilah. Deme kamera nanti jadilah. Warga itu. Bayi busy, gemuk cula ni warga kita jadi. Isam buat cukup, mau one itu nanti rata jauh. Nada balik malay warga itu. Daran si dapat. Daran jurnalis, one to one, afuranis, phoneis. Warga itu bayi nada balik. Dulu Amerika gafar itu state itu kau kan, state lama ti. Amma garu waldaan dulu mati, magalat oke sa waldaan lama jiranan. Walda bayi, nanti jadi. Akas. Daran si mana macam. Daran itu, daran. Warga itu jadi dulu, kam gemuk debita gawa warga itu jadi. Malah ini nuume, ini tu, egal jurnalis saya boleh sebut lagi tu. Amam gemuk cukup ni kau. Egal sih nak. Kalau masa ni wanita ni bunjuran, wanita nak kesi dapat sih hundu maaf. Jiranya dunia kesi wanita dapat sih. Arigi kalau gua fatu heboda, arra wa kayu anan. Sader kakan an negai, dua rana ambisi, kan sana gua cunsa, anafi, sader kaku dah jalan wa kayu wanita, kau bisa gelar tempat ni betul. Bayi yang gelar tempat dua kayu. Me amma film filmnya kesi wa linjer lah. Studio yang kena film filmnya lah. Yes. Ega buah bayi film filmnya kesi tergat surti rasalah. Bayu uang bayu dubban. Arya tami, rakini, beli, ebun, absok kan aku muda kan aku arsa sih nengkap paling injur. Artis tu tu orang mo, randu batam ni malay bayu kita ni. Karena malay fanasa, aku mencela jadi tisik enya wanam bekuvi, darah ramu sih kesa dah bertan. Yeru bayu, raya bamecha sifan, wajala malam fa ufat tu. Yo mana dagal le bijama jelah kabtu. Get darah na. Always lubung kesa mana gafa batan dua abat. Lugat. Sana kesi darbe mo hal amma juru kan awajin, walitinat abdi gafal tak. Baik ni kita. Anamma bukanya baras sana. Jadi macam sila ko baras sana. Nampi afan romo asade muiu, gatih injir lemin afan romo rasu nunul lama kan dulu. Ada garu bukan mati romo galakan kesi deh mana mawar afan romo asu kuntu tu biru bukan baik ni mana. Afan romo bukan deh tu biru kesi deh mana afan romo. Taksi deh mana afan romo. Malukun mai komplit deh wanta wani kamukun. Wanita jijiran mah gudar, ama afan orang murat. Afan kenyalah ti, nama itu kenyap. Akal bade, asal dia mau telefonan. Magalang pun wanam orang murat, wajibak adalah. Amma yerolat. Baik segala macam. Ikan waktu sukawan, ikan waktu kampung. Amma saduria gafat afan orang murat softu. Galak galak ni sila lambarek ini. Amma jur. Kuning muka kapso manu pin. Nama wajib tu me, nama wajib tu. Ada serkakan lagi. Arsat kafalami. Arra asgai. Kuning muka wajib kari. Wajib gamad. Amma afan di kenyah asal, amma galak nak kesat. Otohili nama otak kenyah. Maka afan romo terbeter beru nar guamma magalang nak kesat tiap afan romo tiwam berifat bayar ni barang. Saya terukat terbitu. Berifat ada? Injur. Bayar dengki. Hawi tu kiti dua tur. Hawi tur. Amma romo ni bayar je batam. Bayar sani. Kunis gasar pun mesti no bayar tur. Mena bayar tur. Arsat tika faler rasgai. Cibu insa dah bapak. Kenapa? Karena karena gafa agar tu berasana bagam bele bagat nebo desi. Bagam bele. Rise and focus.
agadagada gesani Brighton Motors AC konkolata le manafi hojiara kakkayo kan 00 kate gati madala wadan isini esu mora kenya bunne gamachu guddadan isin e gajire teson kenya la kopsi to kofan magala funfunne kuta magala kirkos nanno ipsa bulgaria gubayero la kopsi la mafan adama bole university dugduba la kopsa bilbla 0 sagal jata mi afur shanta mi sadi jata mi sadi sadde tamila yokan 0 tokko tokko afur tamija shan sadi shallama unnamu dandesu Brighton Motors. Brighton. Dah waktu tapi lagi foto tak kena turting kena gugah hara farfata ababa abushu artisti isaduri isau jinca baca juru tiga mada kajur tanah di gudah kamna wamba ye kar ura baca juru talis syakito kongkap. Ama mau farfana tu kau kacau kau cakap ni afan singka of dia na farfana mental talle bisha na jadi. Farfana tu kasih farfana. Amma tal tal itu entah ni Yesus ya, beri cerahan itu ni. Ya lalike irohul ma, hebusike irohul ma, dike baru. Rafi damakus kisa kurnyata dihe barikus Rafi damakus kisa kurnyata jalilike iro gunduma E gumsuke iro gunduma dige barikus rafi damakus kisaku nyata dige barikus rafi damakus Kaysa ko na yata Malyon jede Sina fursa Ano jecham nabe Sifi kangalata Farsayo role al canisiti fufete aranonan kusu muain jalalake jalalike irohunduma egumsike irohunduma dihe barius Rafi damakus Kisa ko na yata Ihe barilus Rafi damakus Kisa ko na yata Mare di abako Hansinan barede Kaba jami michuko, hansin kaba jame. Farfam nanko sihi, hunde naman chiko. Sidua lelisa, gozuma barako. Mare di abako, hansinan barede. Kaba jami michuko, Hansin kaba jame Farfanan kusi Unde naman chiko Sidua lelisa Mutsuma barako Hallelujah Sidua lelisa Hallelujah Mutsuma barako Hallelujah Ebi fami Amen Pakiusa ebi su Amen Amen Manukesho Abeng kena megah riba kau malu kerja kau.
Hallelujah. Mana kesetit tapat? Nam cise mana farfar desa cise gemacuman ka? Iro mungkin gemacun ka? Sikit dek abita wakai yang zaka sikit dek Baik gemat. Gemacun wakai yomu saka wakai yomal jerita gopta Yesus Kristus. Ani gemacun sini kan nusa ka biela farfar. Biela farfar. Adam, wansa explain gemacun ada susu. Inga mat doan sambil. Baik gemacun explain kan entah ni. Malu gemacun wakai itu ka? Gemacun sikit dek aku tu. Baik dek. Karena afin farfar caka iro nua. Hallelujah. Asi gara fuula duratti magaala kana keessatti konsorti qopheeffachuuf sagantaa fa qabda. Naimbeeku waanta waaqayyoo jedhu waanta waaqayyoo jedhe. Waan kara kilibbii faarfannaa haaraan faana. Faarfannaa haaraan faarfannaa waaqayyoo jedhe. Okay, yeroo dhiyootti nuuf. Eeyyee waaqayyoo jedhe. Maaliif sagalee kee kana dhaga'uu barbaadna? Baay'ee. Hin hawwina? Haleluuya. Warra waldaa dhaqan duwwaa otoo hin taane warri waldaa dhaqan yeroo baay'ee sirbaanis si beekani waa sirraa dhaga'uu barbaadu waan ta'eefi. Dhugaadha. Kanaaf akka kana waan haaraa kan dandeenyutti dhufte. Dhugaadha. Abdiin seen mudannoo waggaa baay'ee yeroo dheeraa waliin turre har'a gadi finnee hawaasa fuulduraa taasisu keenya waaqayyoon guyyaa kanaan nu geesse galanni guddaan isaaf haa ta'u. Ameen. Har'a Finfinnee keessatti dubbanna. Finfinnee kaleessatti hareetamaa ture. Tumamaa ture. Reebamaa ture keessa teenyee har'a haasofne. Haalleluuyaa. Kan kana godhe waaqayyoon. Waaqayyoo. Waaqa godhe. Warri immoo kanaafis lubbuu isaanii dabarsan obboloonni keenya aarsaatti ta'aniifis waaqayyoon lubbuu isaanii kan jenne taanuuf haa godhu. Sagantaa keenya xumurree irraa ati immoo. Gitaaraanis ta'u, jechaanis ta'u, waan tokkotu na keessatti hafe yoo jiraate, faarfannaanis ta'ee. Luyizin beekuu dullum gonkumaanii. Umurike nilakau enyumaini duisimeku dulumi gonkumani umurike nilakau enyumaini Enyuma Mali nansi kitesa Inni dure kalesa Arra jonsa gadisa Kanafon suedisa Mali nansi kitesa Inni dure kalesa Arra jonsa gadisa Kanafon suedisa Kanafon suedisa Kanafon suedisa Kanavan suedisi Yemu barani Baro chati mulatu Fula kera chakati Dullumni mulatu Fulike hararan Fulike yaru Fulike hararan Ulike ya muwarani baro tati munatu funa terata kati dulumi munatu ulike harara ulike ya ulike harara ulike nanu malinan sikitese inni ture kalesa Arra dosa gadisa, kanafon suedisa. Mali nansi kitreso, inni ture kalesa. Arra dosa, kanafon suedisa. Kanafon suedisa, kanafon suedisa. Kanafon, kanafon suedisa, kanafon suedisa. Kanafon suedisa. Kanafon suedisa kanafon suedisa kanafon kanafon suedisa kanafon suedisa kanafon suedisa Hallelujah Right Moses
aga daga agesani Brighton Motors AC konkolata le manafi hojiara kakkayo kan 00 kate gati madala wadan isini esu mora kenya bunne gamachu guddadan isine gajire teson kenya lakopse to kofan magala funfunne kuta magala kirkos nanno ipsa bulgaria gubayero lakopse lamafan adama bole university dugduba lakopse bilbla 0904538388 yoka 0114538 unnamu dandesu Brighton Motors. Brighton. Baye galatoni amtamu duguma sitti na feru ketif. Anis jirenya ko mutanno jirenya ko tinduma ara sta amsa ka kanat. Akan dubadu sotti wa na fertif. Galatoni si. Indubanne wa mbaye abbe. Indubanne. Of kam ne male. Ya bra duban. Wan wan bara duri sana fa wa mbaye amti ko she akasi so alchunte gara. Mal mal. Yes. Male wa mbaye wan dubannu kam na dure. Wa mbaye ke se da barsina wan te fi. Maka artisto to e bisafa dawite fa mudar fa. Ku jifa. Baye. Umar Salaman fa. Ilfe fa. Baye. Wa mbaye walin darbe. Dugad. Raya ba machafa. Dugad. Kana yi kaso do matu wan dubanne fi numiti. Wan tru muti. Naf jiradu. Amen. wo to tab da gefo to takenya saganta gu yarraf qamnu asumaratti golam ne jirra saganta birana ma wol debut nagan nu jirada jinin jenna abbe waqe yo sahib sulfa amen amen amen